xalayaa kana yeroon siif barreessu dhiphina kamii keessa akkan jiru waraqaadhaan miti keessa koo seentee osoo laaltee natti tola. Kiyyuu koo waan hunduu humna koon ol jireenyaan sirraa fagaadhee jabarsaa jiru kun jireenya miti. Kaayyoon koo garuu jireenya kanaa dabarsuuf osoo hin taane siifis ofiifis dabarsuuf ture. Amma garuu osoon jireenya gadadoo ofirraan dabarsiin siifis oolmaa guddisaa osoo hin baasiin ofii koo darbuufi lubbuun koos na keessaa ba'uuf waan jettu natti fakkaata. Kiyyuu koo anan taajjabiin adara garuu akkamitti sana taajjab ati anaaf obboleettii akka haadhaati kan ijoollummaatti imaanaadhaan harmeessitti na kennite. Atis imaanaa osoo hin nyaatiin ofii agabuu bultee anaan afaan na keessee umurii keen ol hojjattee barnoota kee addaan kuttee anaan na barsiifte. Ati anaaf obboleettii qofa miti. Ati anaaf obboleettii qofa miti kan na jechisiisu olmaa hedduu narraa qabda. Anis olmaa kee kana baachuu dadhabeen rakkinati sababa kiyyaaf jecha agartu kan arguuf fedha dhabeen si dhoksee biyyaa bahe. Yeroo mana ana dhabdu miirati keessa seenuu dandeessu yeroon tilmaamu yakka guddaa akkan dalagee biyyaa bahetti natti dhaga'ama. Dhugaadha sammoo garuu maal godhu dubbiin akkan yaadee biyyaa bahe miti. Akka re'oonni koo natti manii jennaanis manaa bahee sana hin turre. Gammoojjii akka biddaa nama gubu keessa beelaa fi dheebuu dhalli namaa fiilmii irratti malee addunyaa dhugaan arguu hin dandeenye argee biyya arabaa seenus carraan akkan jalqaba hojii eegaleen fuula ishee gara kootti deebistee turte sun anatu kunuunsuu dadhabe tahee hin beeku daftee narraa godaante fuula narraa deebifatte. Amma kiyyuuf gaheera kana booda isheefis ofiifis nan dhaqqabaaf tokko jedhee karaa eegaleera. Anaa jedhu jireenyi koo ciree uffatee abbaan manaa bakkan hojjedhu dhiibbaa narraan ga'u eegale. Boodar gara jabina hamaatiin karaa irratti baasanii nagatan. Isayyuu gatii dadhabbii koo sonaan kafaliin. Isayyuu biyya ormaatti garuu waaqni uumaa gatii aanan gatne. Lammii biyya koo kan eeyyama jireenyaa qabu waliin walitti na fide. Namni kunis mooraa baqattootaatti ana galchee achi taa'een biyyatti deebi'uuf carraa koo eeggachaa jira. Kiyyuu koo amma sirraa waan tokko qofaan barbaada. Balleessaa koof dhiifaman sirraa fedha. Dhiifamni kee anaaf waa hunda akka ta'e naaf hubadhu. Umurii kee naaf kennitee dhiifama kee akka ta'e ana hin dhawwanne abdiin qaba. Sababiinsaa ammayyuu haga kana balleessee waan gaarii akka ta'e naaf yaaddu shakkiin qabu. Dhamaatii kee daaraa godhee si dhiisee deemuun koo na gaabbisiiseera. Amma waan ati irra jirtu beekuu baadhus waa'ee koo yaadaa dhiphataa rakkoo biraaf akka saaxilamtuun fedhu. Nagaan siif hawwa. Nagaanaaf ta'e obboleettii kee boontuudha bakka hin jirurraa obboleettii koo kiyyaaf bakka jirtutti. Akkam fayyaa jirtu dhaggeeffattoonniif qopheessitoonni qophii him annagaa godhu. Ergaan koo kun obboleettii koo oolmaa guddaan irraa qabdu taadduufi ishee oolmaa guddaan irraa qabdu obboleettii qofa osoo hin taane akka haadhaatti na guddifte amma ammoo ana gargaaraa jirtuufi. Taaddu oolmaan kee guddaadha. Yoo numna dhabeeyyuu waaqni guddaan oolmaa kee kana siif haa deebisu. Keessattuu baran kutaa 9ffaa bara 2008 Bishooftuutti barachaa ture sana to'atin jirtu ta'ee baradhee xumuruu miti gonkumaan jalqabuun ture. Wabii taatee bakka kamittuu anaaf dhaabbatta. Bara rakkoo sana bara dargaggoon Oromoo bahee garuu dadhabe sana siif waaqaanan darbe. Gorsi kee yeroo sanaa har'a sanaaf galaa tahee na waliin jira. Kan barnootaaf na barbaachisu natti hirrifteen beektu. Anu amala badeen bakka hundatti si waammadha. Irraa fagaadhee illee yeroon maatii dubbisuu deemu akka waanan biyyaa baheettan si yaada. Sababiinsaas harka keen bare gorsa keen araada waan ta'eef. Har'a satii ana biraa nafa
har'as kan hin geessiin. Guyyaa tokko yeroo waliin mana kiraa barbaannu waan ati naan jette hin dagadhu. Ati illee hin dagattu jedheen yaada. Taadduu kan kee dubbadhee hin fixu. Oolmaa keef garuu jecha waan ani hin qabnee fi Oromoota durattan si galateeffadha. Umurii naaf dheeradhu. Deemsa keef milkaa'ina. Kadhannaa keef ammoo deebii. Karoora keef ammoo fiixaan ba'iinsan siif hawwu. Obboleessa kee Tolasaadha. Shawaa Bahaa Aanaa Aadaa irraa Taaddaluuf bakka jirtutti.